Oroota har'a shillimaata qabdu. Maalagoon. Kunis maayini ijaaza jechuun maal jechuudha? Koomantii irratti nama jalqaba deebiseedhaaf shillimaata qabaa jechuudha. Maaliif akka isin gaafadhe immoo viidiyoo kanarraa dhageessu. Fuudhanaan jedhina sossubee marraa lama jaazana buufatee achiin booda amma moobiloo kolina jalaa badee jechuudha. Kanaafuu bakka inni jirutti sheer godhaatii fi naa qaqqabsiisaa kottu sinee gaaraa jetteetti. Mucattii kanatu hiika ergaa kanaadha rabbii namoota beekanutti na dhiyeessu jettee ani immoo ijaazaan maal akka ta'e wallaale. Ijaaza jechuun maal jechuudha? Namoota biraas gaafachuu keetan namoota maafan hin gaafadha maatiin koo isin jirtu jedheetan isin bira fudhee dhufee ijaazaan maal jechuudha koomantii irratti dafaan deebisa. Mucattii kanaaf immoo abbaa manaa si barbaada. Barbaadamuu qaba abbaan manaa si amma akkasitti maa badee lafatti hafuun qabu Oroota. Baduu qabu namichi kun barbaadamuu qaba. Gaafa kaanu nuuf hin birmatin. Oo dandeessee har'a akkasii innaata akkanatti hojjedhu jennee si kakaasu isarratti nu birmadhu. Akkam ooltanii, akkam bultanii, akkamitti dhiisifattanii, akkamitti bariisifattanii, akkamitti isinii deemaa jira jireenyi kun barri 2018 akkamitti deemaa jira. Jarri musliimotaa immoo salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Har'a oduu nama gaddisiisu tokkotu jira. Kunis maayini akkamitti lammiin Itoophiyaa tokko akkamitti Arabaa ajjeesa. Biyya Arabaa keessatti nama tokko ajjeestanii nama murtii du'aa akka ta'e beeku. Akka biyya keenyaa miti waggaa 5 siidanii sin gadhiisan. Akkamitti Arabaa ajjeesa Itoophiyaan? Waan isin dhibu keessaa gurbaan kunis qabamee jira. Akkamitti qabamee fi gurbaan kunis akkamitti Araba kana ajjeesuu danda'e kan jedhu waliin alallu. Itoophiyaan tokko Saawudii galaafate bakka jirtanitti of eeggannoo godhaa. Waahiin keenya gaanaman dhiisu inuma dubbannaa inni galaafate tokko inni itti gaafatamu hunda keenya waan ta'eef amma yeroon kun darbutti of eeggannoo godhaa. Itoophiyaatu Saawudii galaafate jira keenya dubbiin ulfaataadha. Bakka jirtanitti of eeggannoo godhaa. Wallaahi dubbiin jabduudha. Maal goonaa miti gaa wanti ta'e nu warri hamne of eeggannoo gochuudha maaliif? Waan isin dhibu keessaa gurbaa Araba kana qabuudhaaf jarri Arabaa kun birrii meeqa akka jarri uummata kanaaf kaffaluudhaaf niyyatan yookiin immoo nama gurbaa kana qabeef birrii meeqa akka jarri kaffaluudhaaf jedhan dhaggeeffadhaa. Oduun akka deemaa jirutti mucaa Araba galaafate sana namni argee riyaala 50,000tu gabbahee jira. Dubbiin akkasinii baga galaafatee jedhaatanu miti dubbiin jara keenya. Balaa mucaan sun tokkichi hojjeteen Itoophiyaan guutuun as keessatti yakkamaadha maallaan jetteedha. Anis atis bakka jirtutti irraa gaafatamta. Qabamtee murtii fudhachuu yoo dhiiftes qabanii biyya si galchu geessanii si hidhanii ija tokkoon nu laalan. Kanaafuu suuraan mucaallee gadi lakkifamee jira. Namni mucaa sana argee dhiheesse odeeffannoo dabarsee kenne riyaala 50,000. Uummanni keenya riyaala 50,000 miti riyaala 50,000 dhiisaati birrii Itoophiyaatu birrii 50,000 kennitanii fi dabarsee sin kenna. Gwaaddanyaa keessanitu mateelli namni keenya nama keenya dabarsee kenna bakka. Jarris immoo waan kana beekuudhaaf birrii kana qopheessanii uummata keenyaaf nan kenna jedhanii akka gurbaan kun qabamu waan isin dhibu keessaa sa'aatii 24 tuun qabame mucaan kun. Ilaala ka mucaa kalee Araba ajjeesiidhaan sa'a 24 osoo hin guutin qacam godhaniira riyaala 50,000 itti maddabanii nama isa arge jechuudha. Tari Arabuma qabee tari hoogganama isa beekuu qabsiisee garuu qacam godhaniiran. Billaa alaykum hagamoo aartan hagamoo Arabatti aartan walloltaan lubbuu keessanitti murteessina. Baay'ee nama azzansiisa gurbaa kana kan dabarsee kennee ijoolluma keenya jedhamaa jira. Gurbaan kun egaa amma murtii du'aa akka itti murteeffamu beekamaadha kun maaliif jennaan tokkoffaa uummata keenyatu jara ajjeesee inni lammaffaan immoo biyya sana keessatti biyya Saawudii keessatti namni nama ajjeeseen ajjeefama. Namni nama ajjeeseen ajjeefama akka biyya keenya waggaa 25 waggaa 15 waggaa 10 hidhamteen baatu bakka inuma ajjeefamta malee gurbaan kun ka ajjeefamuun waan hin oolle ajjeefameeras kan jedhanii haasaa jiran baay'eetu jiru. Please jarri biyya Arabaa keessa jirtan waan kana bareechaa of eeggadhaa yoo akka mo'artan jechuudha gadi jettanii dabarsuudhaaf yaala al tokko biyya baameera kaayyoo biyya baameef qofaaf hojjetamuu qaba bakka kaayyoo keessaniif qofaaf yoo hojjenne wanta akkasii kun aarii keessan kuufa keessan achitti mul'ifattanii deebitanii kan mo'amtan isinum. Akka kamiyyuu ta'e nama tokkotti kan aartee waa tokko gochuudha jettu mo'achuudhaaf miti. Maal jedhama beektu yawwaahነት በልህነት ካልታከለበት ከሞኝነት የከፋ ነው jedhama. Gaarummaan keessan coollummaan keessan yoo malli itti hin daamne gowwummaadha gadi jedhama. So akka kana aariin keessan akka gowwaa sin hin goone jedhetanii isin siluma waan akkasiitiin miti bakka. Oh my god!
Kanaafanis hin jaalladhaam dhugaa rabbicha. Isin waan akka kanaa keessatti meemiyaas jedhaal tokko. How old are you, Jazba? 20. Eddi Jazba irra deebina adaraa rabbicha. Adaraa rabbuma jedhaati irra deebina. How old are you, Jazba? 20 years old. $20. You know Chaka? No chaka chaka. Anche se giuro rota. Anche se giuro rota. Do you know Chaka jedha? Difam anche se giuro. Waan kana hin beeku Oromoo fedha guddaa beeran. No chaka You chaka. know, you have a boyfriend? I have a boyfriend. Mucho. No, small. You can't? ¿Qué? You can't? In the academy? You can jedhee bakka wanti inni gara boodaatti muhaasoo harkaa badee jira. Garuu waan inni yaade garuu beektu you can jechuun hin danda'a jechuudhaaf maal hin danda'a akka ta'e immoo sin beektu jedhee nana mana. Kana ofirra gatteenya suuta jennee haasofna kabbeetu. Isa qofaa miti Ingiliffaa irratti kan nu kolfisiise egaa isa qofaa miti. Mubaarik keenyas faranjiidha wajjin yeroo tokko haaseera dhageessaniittu haasaa isaanis hin gaabbasa. This big problem is Fano. Fano is very, very dangerous, talking and cutting mother in the Ethiopia, very, very cutting mother and doing very, very, this is ladies first. What is problem in the Ethiopia and Africa is, I am sorry for coming by Ethiopia. Do you have percentage numbers round about how many Tigrayans live in Ethiopia? Oh my God. Ummata keenya rakkina raakii kan baay'ee sitti jabaataa jiru inni waa Ingiliffa kana. Ingiliffaan biddar dafrati xayyiqaa jetti miti jarri soodda. So bakka ummanni keenya waa tokko dhaga'an jiru. Yes I can't. Sini galaa jira garuu yes I can't. The Amara Fano is very very dangerous. Very very cutting. Garuu akkam akkam isinii deemaa jira. Wanti kun akkam akkam garuu isinis akkanaatti yaaltanu. Mimi jarri dhiiraadha sinni eebbisaa amin jedha. Jarri durbaraas sinni eebbisaa amin jedha. Maal jedhe lataan yeroo tokko eebbisuuf jaarsa miti jibbamuu hin qabu beektu jiraadhaan hawwii kooti. Yoo jiraattan jiraadheen yoo milkooftan. Ani kuusammuu kanaan as jiraachuun qabu ture. Anyways. Jettaniire. Warra akka kana rabbisanii fakkennu jedheenis ni eebbisa jarri dhiirota. Jarri dubaraa immoo warra akka kana rabbisana godhu jan. Warra ittiin kun miila miicitee miila dhungattee akkasitti raffistu qofa laala. Oorota kana rawaa meeqa barachuu qabdu sun. Ati maa qofa guddaa qabda dhugaa rabbicha. Abbaa manaa kee amma akkanaatti ni eegda. Wallaahi. Akki rabbi. Wallaahi nan eega jedhe. Akka kanaatti garuu tan kabaa qabdee raffista. Maal ni jan? Safuudha boo. Eshi hojiidhaa dadhabee dhufaa jira. እሺ ድንገተሜራ argaa jirtu miti caamaan irraa baafamaa jira saamunaan fidameera
ቆይ በቃ አመዴ ከነ ረተና ፈቴ በርችኔ ወዲና ሶፍ ቀም ማፍ ጊዜ ቪዲዮ ከና አገርቱ ማፈከ ከነ ተው ነው ዊን ያተም ማረኮንጅራ አባ ማናኪ ሚደሳዱ ገቴ ቱረፍስቲ ማረኮንጅራ እንጎድ ወላሂ ከናም በቃ ረከኒ ከኘኮ በሩምሰስ ነመራም ፎረኑ ማይን ቆያ ተረከኒ ከዱ ጋራ ብቻ ነት ሚረከነከ ኮ ማረኮንጅራ ቱ ረፍስቲ እቹ ጃለላም ኩ በቃ ጃለላ ከና ኢልሞ ከት ደበርሳ ጀራ ኢልሞን ኪስ ቦር ከበጃ ከና ነማ ፈገርሲሳ በቃ ቢኬኘስ አመቱ ቤጋን እንጅሩቴ ነሚ ለፈራውል ብልስ ቤጋን ባይ በርባችሳ በቃ ሽዲስ ማይነ ከነፉ ለጎሩም ዱ ጋራ ቢያፉ በቃ ዲስ ውሽ ሰላም እንዴት ነሽ? ናጎራበል አረ ችግር ፓፓያ ነው እንዲያስከው እንትን ገዝቼው ያው እቺ ናንደሰች እሺ አመሰግናለሁ ግን አይበቃንም ብቻ አንድ ብዙ ነን እውነት በቃ ይሁን ሙሰጂንኪ ያዚ እዚህ ጋር አስቀምጫለሁ እሺ አመሰግናለሁ ረየኝ እስከ በቃ ጊዜ ማነ ከሰገል ጉርባን ኮን ፈጅሲ ጅራ እሰኒ ማነ ከሰፉራቴ ገላጭሩ ኦርላንዶ ቢሰኒ ፓፓያ ለመን ሳር ካፉደኒ ጅሩ ማነ ከሰገላን ጉርባን ኮን ፈጅሲ ጅራ ቀብሪ ከቀቡ ቀብ ነውሮታ ራቺን ከኛሞ ፎሎወርስ ሚሊየን ለመከነራቲሞ በቃ ከበጀሜቱር ኤደባዬ ከበጀማቱሬ ፎሎወርስ ሚሊየን ለማ ናምኒ ወይ ሞከን ትዲያት ይላላ ኦሮታ ሀያቲን አስራት አርጋ ጅርቱ እቹን ሀያቲን አርጋ ጅርቱ ሙስሊም አሚቲ ሲነፈታ ሲንት እንዲያት ተቆፈላላ እቹን ካናንሲ ሙለታ ካና ሙሊሱ እቹን ማይነ ኒመታዲስ ነው ረሰመታዲስ ነው ካናንሲ Okoduwe tokontaati walgagala basataati walgagala basataati Immunea galfatisa anu fi mantu gatisa Immunea galfatisa anu fi mantu gatisa Masangamana pambatu tanpa baca basataati Alba baca basataati Okoyate tokontaati walgagala basataati Walgagala basataati Immunea galfatisa anu fi mantu gatisa Immunea galfatisa anu fi mantu gatisa Hanagatita pinchalesa manamate roja besa Odusara mani odesa Sabakul kuluma uresa Immunea galfatisa biya uga mantu gatisa Immunea galfatisa biya fi mantu gatisa Haata'u malee hayaati irratti komiin guddaan ka'aa jira akkamitti musliimataati uffata kanaatiin dhiyaatti jedhamee haasa'amaa jira hayaatis waan kanaaf deebii kennuuf hin barbaanne natti fakkaata calluma jetteetti kanaan duras waa baay'ee godhaa turte haa ta'u malee si qofaa miti sirraas tokko immoo mucaan tokko jirti gara booddeetti kan waliin haasofnu jirti amantii si geeddarteetti jedhamee kan haasa'amaa jiru jira jechuun amantii ofii kabajuun baay'ee barbaachisaadha namni amantaa ofii mana ofii hin kabajne haala isaa yookaan immoo nama kan biraa kabaje jechuun baay'ee jabaata bakka amantaa keessanii kabajdan akka amantaan hariinuu immoo waan isin dhabu keessaa uffata kana hin eeyyamu uffata kana qullaa deemuu hin eeyyama jedhee namanu haa ta'u malee ijoolleen kun garuu paablikii irratti wanti isin kana godhaa jirtu waan biraa barsiisaa jiru uummata baay'ee ijoollee isa biyya tiiktookii ilaalaa nama guddatu tiiktookii ilaalaa nama baay'ee bebbeekamaa yookaan nama alima yookaan nama barate nama qeesisaa ta'u nama gurguddaa babbarate waan kana ilaala yeroo kana ilaalan maal jedhu kan jedhu waa tokko jarri hiyyaanne haa ta'u malee viidiyoo fi gadhiisanii jiru haa ta'u malee raachiin immoo miiliyoona 2 galuu isaatiin baay'ee gammanne irra nusi isinis akka gammaddan abdiin qaba kan biraas immoo giraajuweet godhameera Gabas benar. Yakin kun nama tadi video mana aku. Bas arifun ladin dalan. Anaf sih gobesh. Ke dugaadha keekittiin hin bichatte. Ilam biduna mal kono memana baay'ee baay'ee jira. Inti taaselle. Ay nansi resa baga. Kalau milena tadi gasu tu dek. እንደዚህ ነው የሚይዘው አይደል? ይሄን ያንተን እንደ ነገር አይደለም
እሺ ኬኪቸ ከን አከም ጎዳ አጅሩ አማ ኦ እንግሊዘኛ ብቻ ሙሉ በእንግሊዘኛ እና ቴንክ ዩ ሶ ማች ሁላችሁንም በጣም ወዳችኋለሁ። እግዚአብሔር ሚሊየና ለመገዱ ኬቲፍ ሙስ ማቲ ኬኛን ባይ ኮንግራጅ እንደዝራ ሰነሰከ ገመደና አብዲን ቀባ ገረ ብራቲን ሞዱን ጉዳን ተቆ ደጋሚር አውሮታ ፋኖ ወደ አዲስ አበባ መምጣት ፋኖ ኢሃማ የፍንፍኔ አልገባም ብራዘር የኔ አማርኛ አላውቅም ግን እስከ አማርኛ አውቃለሁ በጣም እሰድባለሁ ወብላሂ ምንድነው አንተ ዑለማ ነው ወይ ምንድነው አዳምጥ ብራዘር እንገናኛ ገላለሁ ድራንጋሽ ወራቲ ወንድች ዋፋኖ ቶፔ ሼርት ጎዳ በቃ ሼርት ጎዳ ፊ ጌስ ሳፊ አማሪ ፈቲና ኩመቴቱ አሳምቴት ያት ጌስ ሳፊ ያደራራ ቢሼር ጎዳ ወንተ አማራ ከሰት ታጅሩ ዋንባይ ቀልቢና መጨፍሱዳ ከሰቱ ሙስሊሙ ተረቲ ወንቲ ጋጅሩ ጭሜቲ ፉፌ ጅራራ ኮኒ ጉርጉዳን ያረጋ አጅሩ ሙጨቲን ኩን ሃለ ሲምቦስ ሃሶፍቱን አባሲ ደብደ ጅርቲ ኦቦሊሰ ሲ ደብደ ጅርቲ ማቲ ሲከሳና ሞተባይ ደብደ ጅርቲ አከሲኒ ሶፈተን ኦፈነ ጎደምተ ጅርቲ ሜሜ ቦስ መታርቲ ደገፈዳ አባቴን ገደሉት ሙስሊሙን ክብለው ወንድሜን ገደሉት ሙስሊሙን ክብለው ሂጃብ ከለከሉኝ ትምህርት ከለከሉኝ ሂጃብ ለብሽ ብለው የሙስሊሞች ስቃይ ቆይ መች ነው የሚያልቀው ፍትህ ለሙስሊሞች አመት በአመት ለሚጨቆኑ ሙስሊሞች አማራ ህዝቦች ወንድሞቻችን እያለቁ ነው አባቶቻችን እያለቁ ነው ምንም የማያውቁት አባቶቻችን ፍትህ ለአማራ ህዝብ ለአማራ አኩማ ደገሰኒ ካናኑ ከነረት ወንቲ ጋጅሩ ደንገደስ ሺኮ ተጉርጉዳጅ ሰኒሩ መስጊደ ከሰ ገለኒ ሺኪ አጅ ሰኒሩ ካናን ድረስ ወጋሸኒን ድረስ አኩማ ስን ቤክተን አኩማ ስን ዳጌሰን ሞጣ biyya keessatti maskiidota baay'ee gubanii jiru maskiidota gara 5 ol gubanii jiru haa ta'u malee maskiidni sun haa ijaaramu malee ammas immoo wanti sun hin dhiisne bakka wanti tokko gizee hojjetamu rakkoo sana kan geessise gara seeraatti dhiyaatee ummata kaaniif barsiisa ta'uu qaba ture murtiin irratti murtaa'uu qabu ture haa ta'u malee jarri sunis seeratti hin dhiyaanne ammas immoo wanta akkasii hojjetamaa jira jarri kunis ammas seeratti hin dhiyaanne wanta akkasii itti fufaa deemaa jechuudha jaroonni akka kanaa kun seeratti dhiyaatanii ummataaf barsiisa kan ta'u murtii guddaa tokko argachuu qabu sana yoon taane ammas ኡመን ኬኛ ነጋዳን እንጅራተ ጀሪና አሁን ሰበር ዜና ሰምቷል ሐማስ ለሁለት ዓመት አግቷቸው ይዟቸው የነበሩ 20 የእስራኤል ዜጎችን ማለትም በህይወት ያሉ ዜጎችን ሙሉ ለሙሉ መፍታቱ በአሁኑ ሰዓት ታውቋል ሐማስም እጁ ላይ ያሉና በህይወት ያሉ ሆስቴጆችን በመፍታቱ ምክንያት እንግዲህ እስራኤል አስራይዛቸው የነበሩ ወደ 2000 የሚጠጉ ፓለስቲኒያኖችን እንደምትለቅ በአሁኑ ሰዓት ተነግሯል በተጨማሪም በተመሳሳይ ሁኔታ በሐማስ ተይዘው የነበሩ ወደ 28 የሚጠጉ ሆስቴጆች ማለትም ህይወታቸው ያለፈ ሆስቴጆችን እንግዲህ በድናቸውን ቀስ በቀስ እንደሚለቅ በአሁኑ ሰዓት ታውቋል ሐማስ ይዟቸው የነበሩ ሆስቴጆችን ሙሉ ለሙሉ በአሁኑ ሰዓት ለቋል ማለት ነው አዲስ ነገር ካለ መለስ ይሆናል ብሩ ወንቲ ጋሪኒ ፊ ኦዱን ጋሪና ረዞርማኒ ፍልስጤሚ ፊ እስራኤልን ጅዱ ረኪኒ በረሚ ቃፍ ጅሩ ሐረፉ ረሜጅ ከናም ቦደላ ሙዋች ኬሳ ረኪኖ ተንደገኝ ጀዴና ማኑ ወራንስ ዳበቴራ እስራኤልስ ጋዛ ኬሳባቴ ጅርቲ ባአጅርቲ ሰማ ከሌስ ወንቲ ኩኒ ሙካን ፈረመሚ ትራምፕ ገሩ ገረ ግብጽ ይድፋኒ ከሌስ ፈረመኒ ወንታሪ እንዱ ሜጅራ በገገመደ ገረ ብራቲን ሞ ቦሌቲን ኬኛ ሮዛን አማንቲ ሲገድ ስቴት አማንቲ እስላማ ኬሳባቴ ትጀደሚ ቪዲዮን ባአጅር አይኖች ያዩልናል ተመከ የበት ወደን ተፈከ ዘመን ወገኔ ሆነኛ አይኔ የምችል የትገኛል ዘመን ወገኔ አታው ማለ ሙጫቲን ኩኒሞ ዋን ከናፍ ዴቢ ጋአቴ ከኒቴ ጅርቲ ምድራደር ሰው አይደለሁኝም መታችሁ ሂጃብ ስለማታረጋ እሷማ መቀየሩ አይቀርም በኔ ስም አካውንት ተከፍቶ የተለያዩ በቤተክርስቲያን መዝሙር የኔ ፎቶ እየተደረገ እዚህ ጋር መስቀል አድርገውልኝ በጣም ብዙ ሰዎች ላይክ ሼር እየተደራረጉ ነው ያለውና ፖስት እየተደረገ ነው ያለው በጣም ብዙ ሼር አድርገውልኛል በጣም ማየርን በጣም ያስጨነቃት ነው ይሄን ነገር ምክንያቱም እሷን የሚያገኙ ሰዎች በሙሉ ምንድነው የተፈጠረው ብለው በጣም ብዙ ሰው
እየጠየቃት ነው ያለውና እሷም እየተጨናነቀች ነው ያለችው። እኔ እንደውም ብዙ ምንም አልመሰለኝም። ምክንያቱም በየጊዜው እየመጣው እኔ እዚህ ጋር ራሴን ፕሩፍ ማድረግ አይጠበቅብኝም። ግን አሁን ትንሽ እየከፋ ስለሆነ ማለትም እየተደጋገመ እነሱ ማድረጋቸውን እያቆሙ ስላልሆነ ያው ለእናንተ በግልጽ እኔ ምንም አይነት አካውንት የለኝም ከዚህ ከ1.9 ሚሊዮን ፎሎወር እና ሮዚ ቭሎግ የሚላለኝ 100,000 የሚጠጋ ከዛ ከሁለቱ ውጪ ምንም አይነት አካውንት የለኝም እና እኔ አይደለም የምለቀው እና ደግሞ በኤዲት ነው መስቀል ላይ የተደረገው ምናምን የሚያደርጋቸው ነገሮች ሁሉ ከኔ ቪዲዮዎች ላይ ነው የሚወጡት። እኔ ቪዲዮ ፖስት ካደረኩት ላይ ነው ስክሪንሾት እየተደረገ የሚወጣው እንጂ ሌላ ቪዲዮ አምጥተው ወይም ደግሞ እኔ ራሴ እንትን ብዬ አይደለም እና ያ አካውንት እኔን አይወክልም። ፕሊዝ እባካችሁ እንደዚህ ያደረጋችሁ ያላችሁ ሰዎች አቁሙ። Haa malee amantii kootiif kabaja guddaan qaba. Amantii Islaamummaa keessaa hin baane namoonni akka kana godhaa jirtan adaraa Rabbii jedhaa dhiisaa jedhaa jirti. Namoonni akka kana editii godhaa jirtan tuddistanii gaa'ee barbaachisaa. Alla bocca puta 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 puta. ታሪክ በስማም ለውጥ ነውጥ ነው እንጂ ሲር ነቀል ለውጥ ይጎቴ ከአንተ ወደ አንቺ ደቂቃ ዱማሞ የኔናት በእግዚአብሔር እጅ ነው እንደ ተዳሳስሽው ሜካፕ ዳዋ እንዳሰሰምተ ኢንፈካ ባንድ ቆንቃን ይዩ ነጀላ ተገለባባጤም የኔናት ማን ነው የኔ ወንድ እንዴት ነው ነገርዮ ጊፍት እኮ አራሳሳ ጎዳት ይተቀመመ ሜካፕ ካን አንጂ ራስሽን ታውቂያለሽ። አሁን ከዚህ በኋላ እንደሚቻናል እንደሚቻ ዋገን በስመ አብ ቅዱስ እስቲ እንደዚህ ህይወቴን ቀይርልኝ። እኔም ጋድ ናቀያሪ ሜላ የፊዱ መኳከነት ቀየረ አኩመ እሺ ዳሰስተናስ ና ዳሰሲሜ ጎዲ ሜካፕ ይሰኒ ዶማንዙሩ ሜካፕ ማ በሬድ ነገር አራማ ማርሲ ጎዳ ተከከነም በሬድ ሜካፕ ማርሲ ጎዳ የሚያደራረብ ለቹም በሬድ ነኬ ኩኒኮ ጋዳ በቃ ሜካፕን ይወደናት ይበቃ ሲያሰራቀው ጋዳ እሺ ዱጋራ ብቻ በቃ ይወደናት ሄዴ ከነ ቆፈ ማለ ከምብራስም በርዋችሱ ወዲ ገሌ ዋንካና ይወደጌሳን ዱጋራ ብቻ ባየ ዋን ጉዳይ ራባረቱ ወንቲ ኩማይኒ ገሮር ሚፋቲ ኬስ ሰነትኒማ ገሩ አማሪፈሳ ማረጊ ሲዲ ደፋባትን ሰው በሚገርም ሁኔታ ተበቀለችው። አሚና ትባላለች። የዩኒቨርሲቲ ተማሪ ነች። ቆንጆ ስለነበረች በጣም ብዙ ወንዶች ይፈልጓት ነበር። እሷ ግን ሐራም የሆነ ሪሌሽንሺፕ ስለማትፈልግ ኢግኖር ታደርጋቸው ነበር። የሷ ዓላማ ስራዋና ትምህርቷ ብቻ ነበር። በዚህም ተግባሯ ወንዶች እሷ ማን ስለሆነች ነው ብለው ይናደዱባት ነበር እና አንድ ቀን አንድ ሴትዮ ትደውልላታለች። የደወለችውም ሴት ልጇ ከሷ ጋር እንደሚማርና በሷ ፍቅር እንዳበደ እንድታገበው ትጠይቃታለች። አሚና ግን ወደፊት ትልቅ ህልም ስላለኝ ትምህርቷ ላይ ብቻና ትዳር እንደማትፈልግ ትነግራታለች። ልጁ ይሄንን ሲሰማ አበደ። ትክክለኛ ፎቶው ይሄ ነው። እሷ እንዴት ማጥመድ እንዳለበት ማሰብ ጀመረ። ያስፈራራትም ጀመረ። እገልሻለሁ፣ ወደኔ ካልመጣሽ ፊትሽ ላይ አሲድ ደፋብሻለሁ እያለ ያስፈራራት ነበር። እሷም ፖሊስ ጣቢያ በመሄድ ደጋግማ ሪፖርት ታደርጋለች። ነገር ግን ፖሊሶች ችላ አሏት። አንድ ቀን ከስራ ወደ ቤቷ በምትመለስበት ሰዓት ጠብቆ ፊቷ ላይ አሲድ ደፋባት። እሱም በፖሊሶች ተያዘ። ፍርድ ቤት ቆመ። በዛን ሰዓት አሚና ለፍርድ ቤቱ አንድ ነገር ተናገረች። እሷ ላይ አሲድ እንደደፋባት እሱም ላይ አሲድ እንደደፋበት ጠየቀች። ፍርድ ቤቱም ተቀበላት። እሱም ላይ አሲድ ተደፋበት። እድሜ ልክ ከሚታሰርና ፊቱ ላይ አሲድ ከሚደፋበት የትኛው ይሻል ነበር? እስኪ ሀሳባችሁን ኮሜንት ላይ አስቀምጡልን። ይሄ አሲድ ምን እንደሚመስል ማየት ከፈለጋችሁ ውስጥ ገብታችሁ መጀመሪያ ላይ ፒን ያረኩት ሙጨቲን ኩን በሬዲና ማነበሩም ስቻ ኬሳ ባዬ ቢከምቱ ራሃተው መሌ ጉርባን ተኮ ጃለቴኒ አከኒ ሳውጅን ተው ጋፈታኒ ሲንገሩ ዋንከና አርካፉራችሁን በርባን ቱር የሮ ከነ ኬሰቲ ኢኒ አሬ ሲሶዳችሳ ቱር ሲናጂሳ አሲዲን ሲፉለ ኬተና ቀጀዴ ሲሶዳችስ የሮ ባዬ ጊዜ ሲሶዳችሱ ኬሰቲ ሲንገሩ ዋንከና ችላጀቴ ቱርቴስ ዴምቴስ ሙ ገረ ፖሊስ ጣቢያቲ መቴ ቱርቴ ጀር ፖሊስ ጣቢያ ዋንከና ጀርስ ችላጀዳን ይሩ በቃ kana gochuu danda'u najjeesu jedhanii yoo jaallate akkamitti ajjeesa jechuudhaan natti fakkaata. Jarris chillaa jedhan haa ta'u malee mucaa kanatti immoo jaalallisii baay'eetti cimaa deemee jira. Yeroo kana keessatti isiinis immoo hin barbaadu jettee barumsa koon baradha malee yeroo kana keessatti waa'ee jaalalaa hin barbaadu jettee deebisteetti himti. Haa ta'u malee gurbaan kun immoo jaalallisaa kun baay'ee mataa isaarra ba'ee ture fuula siitti deemee asiidii naqa. Asiidii jechuun yeroo ta'u sibiilatu akka kana gadi keessa keessanii sibiila sana hin kuta.
fuula namaarratti immoo yeroo naqamu sanammoo waa tokko hasabuudhumayyuu barbaachisu haa ta'u malee fuula sitti naqeennan gara mana murtiitti dhiyaatanii jiru jara lamaanuu mana murtii yeroo dhiyaatan keessatti manni murtii isaa yerootti murteessuudha jedhu murtii isaa kan murteessuu qabu anuma jetteesiin fuula isaarratti asiidiin akka naqamu barbaada akkuma kooti akka inni ta'u barbaada jettee jara sanatti himtee jarri mana murtiis waan kana ishi jedhanii taqabbalanii fuula isaatti naqanii jiru innis akka sana ta'e isiinis akka kana taate akka kami garuu yaanni kun utuu sun ta'e fuula isaatti naqsiistu immoo akka inni mana hidhaa keessatti torturu gootu moo murtii biraa akka inni itti murtaa'u gootu maal isinitti fakkaata yaada keessan komentii irratti barreessuu akka hin dagatinne sagantaa irraaf qabannee kanuma fakkaata sagantaa biraatti ammoo walitti deebina amma eewwanaa jarri na wajjin turtan